Tirfeen ni jalqabdii isin immoo ishee duubaan itti fuftu jechuudha. Sinii galee tirfee jalqabime. Sool maal eegda? No akkasumatti jijjiiri. Siif hin gallee mee qoodha. Al tokko irra deebiin tirfee. Solomon eeyyee anoo jetteetti isheen atoo itti guuti. Waaw akkas laa kun akkas. Ela akasibbo fefe tirfe aba lubama nama ulaba kanaf dabatu inno garala fesa utuma kanja wow akkamti tola malu itti fufa miyamu yuna binati itti fufa tirfe jaalladhe waaqessaa malee waan naaf godhee goofaamiti irrookolaaleen koobadhu isa madaaluu argamuuni borbiyyi lafaa hin darbiti burqaan eebbautuu nabjigaa lakkii bakka saanaan bu'u qabeenya addunyaa guutummaa abeet bakka yesuuseen naan ta'u isa dhuma tirfeel tokko irra deebi akkanan siin jedhaa Okay. Isti sinuma maal jettume komentii jedhatti guuttadhame. Shalom. Nagaan siif haa ta'u mucaa gooftaa. Mucaa gooftaan dhiigaan bitate. Akkam jireenyi gooftaa wajjini? Ameen gooftaatti haa tolu. Akkam hafuuratti immoo anjajjabaatanii waldaatti qabamtee jirta ka. Waaw namatti tola dhugaa. Jabaachuu qabna barichuu ulfaataadha waan ta'eef. Eeyyee dhugaa. Eessa jirta ree? Kottu ka lallaafaa wayiin si hafeera. Juusii wayyaa? Rakkoon qabu mucaa gooftaa. Tole obboleessa konaa bilbili. Adaraanaaf kadhachuu immoo hin dagatin ka. Tole ni siifan kadhadha. Baay jabaadha.